Waggaa 7 dura dhageessaniitu taanaan, yaa faarfamtu ummata nabiyya Muktaari, yaa dargaggoo keenya, yaalmaan nama gaari, beekumsa siifachee qoradhu bari, dachee biyya lafaa geography fi history, information science, waa'ee kompiitari, dagaagina biyya biochemistry, oomisha guddina awwannaan achirra fiiguuf waa bira naajumaa jira. Isa kana haasa'uufi miti, rakkadheetan malee. Ani waa'ee haakimii silaa waan dubartii dubartuma beeka, akkan jechuu fedhu ittan siifa keeka, silaa waan dubartii dubartuma beeka jedhee wannan waan sana kaa'eef rakkadheetani. Mana keessatti yeroon hijaaba jedhee itti uwwisaa ba'e jedhu, yeroon fudhee mana haakimii jiru dhaqu, fuula kan ture bakka biraan geesse, haakimii biraatti geeffadha. Rakkadheetan gaafa sana waggaa 7 8 dura qorannaa illee irratti gaggeesse, eessa jirra, eessa hin jiru jedhee, hammam tokko namni islaamaa kun immoo jabeeffataa jira. Wanni nuti harkaa qabnuuf bar barnoota dameedhuma kamiinuu bakka kana bakka rakkina hawaasa keenya baadiyyaa taanaanan lallabe malee, bakki rakkina keenya bakka hedduudha. Iddii haasaamee qabu miti. Maa waajjiruma feetan seenaa, eenyuun dura agartan jara keenya? Namni dura arge waraana, seera waraanaa keessatti, xiqqoo seera waraanaa nan beeka. Seera waraanaa keessatti namni jalqaba arge jalqaba dhaha, namni jalqaba dhahe jalqaba ajjeesa. Kanaaf namni nama dura fiige karee dhaqqabu jedhan.